Xalayaa muudama sobaa ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed akka barreessanitti fakkeeffamuun miidiyaa hawaasaan tamsa'e haqabaas OBN Cyber Media mirkaneeffate. Xalayaa muudama sobaa kunis obbo Geetaachoo Raddaa pirezidaantii yeroo naannoo Tigraay ta'anii akka itti fufaniif ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed akka barreessanitti fakkeeffamuun miidiyaa hawaasaan qoodame. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed wayita muudama garagaraa kennan karaa toora miidiyaa hawaasaa waajjira ministeera muummee kan ibsamu ta'us hanga ammaatti wanti eerame akka hin jirre haqabaas OBN Cyber Media mirkaneeffateera. Kanaafuu odeeffannoon ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed xalayaa muudamaa obbo Geetaachoo Raddaa pirezidaantii yeroo naannoo Tigraay ta'anii akka itti fufan fakkeessuun miidiyaa hawaasaan qindaa'e odeeffannoon jiru soba ta'uu isaa haqabaas OBN Cyber Mediaan maddeen amanamoo irraa sakatta'uun xiinxaleera. Haqabaas OBN Cyber Mediaan odeeffannoo dhugaa himuun kanneen sobaan tamsa'an qulqulleessee isiniif dhiyeessa. Haqabaas OBN Cyber Media.